gammachuukas gaddakos isin wajjin qoodadha ni beektu miqamamoche wanni isin argine hallayyaadha wanni isin beekni hallayyaadha በቃ በቃ ዋሁንደ በቃ የሆነ የተሟላ አንደርስታንዱን የጠበቀ ዘበኛን ቆባት እንቀባ ወላሂ ዱጋን ስኒ ጀርባር ወላሂ መነ ኤብሲሱፍ ደምና ወላሂ ስኒ ነገር ሲሳ ከሰ ጌሴትን ነገር ሲሳ መነ ፈትፈትዬ ኤሰጅራታ ፈትዬ ኤሰጅርታ ፈቱማኒ ይሄ ሁላ ነገር ይቀርና ማለት ነው ሁሉንም ነገር ታያላችሁ ስለዚህ እነማ ማጅራቲ ፈቱን ኤሰጅራቲ ጀተኒ ስኒ ገሌ አኒያማ ሀረ ቪዲዮ ስኒ ቀጥይሴራ ቪዲዮ ስነላሉ ደንዴሰኒ ደምተኒ namoota na cinaa dhaabbatanii namoota hedduudha sini galee yoo asittiin argamnellee namoota hedduun na bira dhaabbatee warra namoota na bira dhaabbatanii sini galee rabbii gadimmoo ispeeshaalii chaachaa jechuudha. Chaachaan hadha guyyaa sa'aatii yaadatameen beeku hadha yaadatame waggaa meeqa keessatti jechuudha. Inna guyyaan hadhaa guyyaa chaachaatii fi fatuutii garuu sapiraayisiidha isinitti himnu isiidhumatu fatuu neetworkii kan keessi qaqqabaa jiran fakkaata moo kiyya gaa isinatti himaa fatuun dhaabatee jirti fatuu neetworkii kan keessirreessi ishii yoo bilbil siidu chaachaa fatiyaan wanni jedhanu dubbadhu namoota na jaallatanii na kabajanii na bira dhaabbatanii ammallee qoy chaachaa galchi duraan bu'aadhe dooktar qoy obsi dooktar እንዴ ዶክተር ሚውት ረጅና አናቱ ድራቡ አትገልቻሺ አውቆ ነው ረኮሚት ያ ኦሮሞን ቻቻ ትታ ማሊ ኢንተርቪውቲ ሃሳው መሰ አርጉቴት ያንተ ጉተ ከገሌ ቢገባም ደስ ይለናል ታታ ያ ጉተ ከሃገሉ ፋቱ ይላል በከርገተ ወርገተ አቲ ቆፋቱ ላሉ ደንዳፈቱ ፕራይቬት ይዝራዋን ይፍላልሽ ኔትወርክ የላትም እኮ ገሩ ዶክተር አንቺ እስኪ ገስቱን ቦታ ንኪና ቻቻ ነው በጃቻ መጥቷል ማለት ፌድራ ቻቻ ሂከዱ ሲያርኪስ ናፈቱ ኔትወርኪን በከ ገስቲን ጥቆፊ ዮ ኢንሴንቱ ተይሞ ዶክተር በከከን ከቡያታው በቃ ረኮምቲ አራን አሴኔ አባው ጆሌና ሴሮ ዳርን ወሰሱ ይደስለናል ቻቻ ላይ አስቀምጡት በቃ አሱ ካኒ ቆይ ከነን ካፈቱ አሴኑ ድራ ሚት ቀበጥ ስማሚቲ ኦፊ ኢሳ አና ምጭኩን ነው በልሲሳይ በዚህ አርጉት በኔ ጎና ሲዱና በዚህ አርግ እሺ ኦብሲ ፈቶ ኦብሲ አከሲ ቻቻ ዌልካም አንተ ባለ ዘመደ ብዙ አንተ ባለ ወዳጅ ቻቻ ዌልካም ጀነር ራ ጋይስ ወር ቻቻን በኔ ኩኖ ቻቻን ነምጨ ሂንዲ ጉባታ አጅሮ ከና አኑ መጀደ ኢሱማ አመደባ ፈኔ ረበቃ ቻቻ ማለት Oh my God! Akkas goya chaachaatiin sakalaa dooktar Indesdaatiin eerreleen cabda seera chaachaatiin jaalala namaa qaba kana chaachaachuun isa kana እና guyyaan hadhaa guyyaa special day isa jedhamudha gara yaada keenyaatti immoo yeroo deebinu fatuuni har'a guyyaan kun guyyaa gammachuu kiyyaa oromoo biraan naagaha oromoon hundinuu warri na jaallattanuu naa gammaddanu gammachuu kiyya hawwaa turtanii hundumti keessaniyyuu baga gammaddanii an gammadeen jira guyyaan hadhaa anaaf guyyaa gammachuu kiyyaa taaptaabii koppiliinki sheer godhaatii gammachuu koo naa wajjiniin akka qooddatanuuf hunda biraan naagahaa jettee chaachaa dhugaa ati nama addaati kan nama fatuu kana jechuudha sirriitti tumsuudha hin beeknaa nuti silaa warri faamiliin sirriitti beeknaa warra hin beekneef immoo si barsiisuudhaaf seeni jennee guyyaa jalqabaatiif ol seenelleeti chaachaan gastiirra taa'ee hadha guyyaan hadhaa wal qabatee adda baqqaa dhugumatti ispeeshaaliidha dooktar miskiin dooktar wallaahi chaachaa naman taatu dooktar buufattee seentaa ati duruu itti naafta doktaritti fatuu amma jechuudha warri gastiirra jiran mooneetis laluunis yaada jaraa gammachuu jaraa siif ibsatanii ከዛ ወደ ፕሮግራምሽ ብታልፊ ደስ ይለኛል። ዱበዱ ካለ ሁሉንም ሰው ቴንኪዩ ምናምን እንጀ ነበራች ቻቻ ፈቲያ ወልፉ ዱፌ
maalin jedha ishii warri fatuu biratti argamtanii faamiliin fatuu warri fatuu biratti argamtanii fatuu jajjabeessitanii hin beekna gaa yaani maqaa dha'uun mumkin barbaachisuu dhiisuu danda'a warra kaanii warri maqaan hin dhahamnes hedduutu jiranii ka keessaan fatuu tumsaa turtanii ka gubbaarratti ka yaadaan ka waan qabdanuun fatuu tumsitanii har'a guyyaa gammachuu har'a akkasiin argitanu gootanii hundumti keessaniyyuu dhiiraa dhalaa osoo hin jedhin warri maqaan keessan hin dhoofnellee of beektanii hedduu kabajaa guddaa isiniif qabna nuu jiraadha umrii dheeradha isin nama tumsuudhaan nama luka lamaan akka dhaabatee deemuuf warra dhaabatudha yeroo baay'ee isin beekna maqaa keessan dha'uun yoon barbaachisnes isin of beektu bakka jirtanutti nagaanuuf ta'a warra as jirtanullee asurraan qabee hayyuudhaan hayyuu shaashee warri as hin jirrellee gwaaddenyoonni fatuu warri as jirtanullee hiriyoonni fatuu mooneet hawwii tamaam Lali Yasmin asuun illee hundumti keessan hayyuun illee jechuudha jalqaba haga dhumaatti jechuudha hayyuu fi fatuu walitti kanan beeku hadhaa mata afurii olii guyyaanii fatuun ituun ofii kiyyaa laayiviin dhufin fatuun yeroo sana laayivii dhufti an laayiviin dhufu lafatti osoo mana madaam dalaguuti kanan hayyuu fatuu biratti beeku hedduu obsa qabdi hedduu dandeessii hedduu gorsituudhallee akka haadhaati akka obboleettiiti ka gwaaddanyaa balaayinaat hayyuuni fatuudhaa fi hin beekna hundumti keenya iyyuu jiranii kan biraallee kan maqaan jaraa hin dhaamne dha'ullee yoo hin dandeenye hagasin bakkuma jirtanutti nagaa taha hundumti keessan namni fatuu bira dhaabattan jalqabaa haga dhumaatti xiqqaa haga guddaatti dhiiraa haga dhalaatti iluun illee nama hedduutu jiru baay'isawee namni fatuu bira dhaabatan abdii isaan namni maqaan jaraa dhahamee hin dhumne hedduu jiranii. Intahin maqaa nama takkaan dhahin. Akkasumaan hin jira fatuu dhiisati miira keessatti hin kutin. Nama biraa dhahin bakka gahaadha warri ishee dhahama. Fatuu guyyaa isaa kana laalanni si qabataa taayus. Namni hin dhahamu namni as hin jirre hin dhahamu maqaan isaa. Ati walumaa gala galatoonfadhuuf. Obbolaanii fatuu. Ani bakka fatuu bu'eetanii hadha fatuuni haasa'uu badaa hin dandeenye bakka fatuu bu'eetanii galateeffataa jira. Ijoolleen kaayiroo jirtanullee hiriyoonni fatuu hundumti keessanii Yaasinillee galatoomaa isiniin jenna. Ka biyya faranjii jirtan obbolaan fatuu ka akka dhiiraa akka dhalaatti jechuudha obboleessa haadha abbaa taatanii fi harraan geessanii galatoomaa isiniin jenna. Ka biyya jirtanullee warri akka hawwii mooneet fatuu haala gaariin simattan ijoolleen jimmaa sunis hundi keessanii maqaa keessan dhaaneen fixnu galatoomaa isiniin jenna. Qimamoonni mana madaam immoo osoo guyyaa tokko fatuu hin ifatin osoo fatuun isin hin salachayin gaafa siin boossu wajjin boossanii gaafa siin shaanxaa harkistu wajjin harkistanii gaafa siin gammaddu wajjin gammaddanii gaafa siin fansingootu wajjin bashannantanii waan hunda gootanii jechuudha kammoo harraan geessanii qimamoonni mana madaam hedduu galatoomaa isinillee akka maatiiti akka haadhaati akka gwaaddenyaati isinillee jechuudha hundi keessan namni ani dagadhellee yoo jiraate dhiifama naa godhaana of kolchaa yaa'u miira keessan jira gammachuu fatuu hedduu gammadeefiin jira guyyaa siin galturraa kaaseeti amma kan Itoophiyaa jiru nuyi malee fatuu miti fatuun amma akka nama biyya alaa jiruuti fatuu hedduu si gammadee jiraan akka sii duunaatti akka gwaaddanyaa kee tokkootti ani lawxii kan kee arguutti hedduun gammadaa jabaatti arguutti hedduun gammadaa luka lamaan dhaabachuu keetti hedduun gammadaa kolfitee si arguu kootti hedduun gammadaa kolfa kan kee immoo arguu yaani hawwii nama hundaati akka ana qofa osoo hin taane hawwii nama hundaati yeroo hunda kolfitee gammaddee luka lamaan dhaabattee gammachuu kee arguu hedduu nama hawwii nama hundaati. Ammas immoo wantan siin jedhu yoo jiraate rabbiin immoo kan hafe gammachuu kan kee gammachuu kaamila fuulii siif haa godhu gammachuu guutuu siif haa godhu rabbiin jaarsa bareedaa ilmoo bareedaa bultii bareedaa rabbiin sitti qabee immoo jechuudha gammachuu kee hagadhu maatte akka nu manni asirraa jechuudha yeroo hunda gammadaa jiraannu rabbiin siif haa godhufatu akka garaa keetti rabbii siif haa godhu siin jedha hangama kiyyaan fedheera warri biraan immoo itti fufaa. Hawwii mooneet dabarfadhaa. Freedom የኔ ወንድም ሀቢቢ ዌልካም ወላሂ ደስ አለኝ። ቻቻኮ